Artistii jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e Artistii Sabboonaa Tafarraa wallee haaraadhaan dhufee jira. Ashamaan akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya bakka gara chaanaalii keenyaatti nagaan deebitan isiniin jecha har'a immoo wallee bareedaa fi akkasumas illee odeeffannoo haaraa isiniin qabadhee dhufee jira. Egaan daawwattoota keenya isinirraa kan eegamu chaanaalii keenya kana sabiskiraayib gochuun akkasumas illee laayikii fi sheer gochuun immoo namoota hedduu bukkee akka inni qaqqabuu fi keessumaayyuu viidiyoo kana immoo sooshaal miidiyaa qabdan feesbuuk, teelegiraam akkasumas illee tiiktaak irratti yoo sheer gootan artistii keenya jaalatamaa Artistii Sabboonaa Tafarraa walleetaa haaraa kanarratti illee hedduu kan isa fayyaduu danda'udha. Kanaafuu sheer gochuun jalqabaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya gara odeeffannoo har'a qabannee dhufnetti isin haa dabarsu. Egaan daawwattoota keenya akkuma beekamu artistiin keenya jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e Artistii Sabboonaa Tafarraa hundumti keessaniyyuu beektu durumaa kaasee wallee babbareedaa fi hedduu kan nama hawwataniin illee artistii gara uummata Oromoo bukkeetti jaalatamaa fi beekamtii qabudha jechuudha. Keessumaayyuu sirboota isaa keessaa warroota kanneen akka iyyoolee kan jedhullee gara miliyoona 10 fi isaa olillee viyuu argachuu kan danda'edha jechuudha daawwattoota keenya. Egaan artistiin keessan kun ammas kunoo dhufeera saniin jechaa jira. Sirba mata dureen isaa na barbaadde kan jedhu qabatee aadaa warra shawwaa qabatee isiniif dhufaa jira jechuudha daawwattoota keenya. Egaan mee akkamittiin artistii keenya kana simatu saniin jecha warroonni artistiin keenya kun akka inni dafee dhufu barbaadan koomentii jalatti lakkoofsa 2 barreessuun dagatinaa saniin jecha. Egaan daawwattoota keenya sirbi isaa kun eessarratti dhufaa yoom dhufaa maalirratti dhufaa kan jettaniif immoo akkuma beekamu artistiin kun sirba yuutuubii mataa isaatii banatee qaba jechuudha. Sabboonaa Tafarraa jedhee akkuma yoo isin barbaadan koomentii jala yookaan diskiripshin booksanii jalan isinii yookaan immoo sirchi gottanii illee argachuu ni dandeessu jechuudha. Egaan daawwattoota keenya achii fuutanii dhaqanii chaanaalii isaa sabiskiraayib gochuu dandeessu achirratti isiniif dhufa jechuudha. Yoom dhufa kan jedhuuf immoo artistiin keenya kun karaa feesbuukii isaa akka dubbatetti wanta hin qabu. Kanaafuu sirbi kun garuu yeroo dhiyootti ni eegaa jechaa jira. Kanaafuu bor yookaan har'a galgalallee gadhiifamuu kan danda'udha jechuudha sirbi kun. Egaan daawwattoota keenya artistii keenya kana cina kan dhaabattanii hundi keessanuu koomentii jalatti lakkoofsa 2 barreessuu illee dagatina. Artistii keenya kanaan immoo dafii kottu jennaan daawwattoota keenya. Egaan sirba isaa kanatti gaafa dhufu immoo akka itti bohaartanillee akka itti gammaddanillee abdii qabna jechuudha. Egaan daawwattoota keenya odeeffannoo akkasii immoo yoo barbaadan YouTube chaanaalii keenya kana immoo sabiskiraayib, laayik, sheer gochuun dagatina. Egaan amma viidiyoo kan biraa walitti deemnutti immoo gama kiyyaan nagaatti.